السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور أدراه بقون كوكو إيرتي ندوكوبا جرا فرمان نسا مالي أدرا نركت أن اللي هاروتا أدرا نبرهن دربني ناف ديبسي ربي جدي نانجت بلتين كينيا hubaqonqo namoota hedduu akka rakkisuun hin beeka hubaqonqo akkasuma toonsiliin hubaqonqotiin kan wal fakkaatan kan wal cinatti argaman jechuudha. Dhibeen kun maalirraa uumamuu danda'a? Dhibeen kun baakteeriyoota garaagaraa tiin kan dhufuu danda'udha. Akkasuma infekshina ujummoo kan liqimsituutiin jechuudha. Wanni kun furmaanni maal godhamuu qaba? Yoo maal godhe ammoo hubaqonqoo dheerate kana yaalamuu dandeenya. Asitti wanni isinii galuu qabu toonsiliiniif hubni qonqoo wal adda garuu wal cinatti argamu jarri wal cinatti argamu garuuti yaaliin jaraas adda akkasuma dhibeen jaraas gargarii jechuudha. Hubni qonqoo namni dhibee kana dhibee hamaatti ilaaluulleetiin malee haga kanatti waan nama yaachisuudhaa hin qabnedha jechuudha. Kanuma salphaadhaan mana kee keessatti balleessuudhaaf wanti gochuu qabdu inni tokkoffaan cuunfaa burtukaanaa hulachuu kan qola isaarraa bahu cuunfaa isaa kana gara qonqootti fuutee deebisuudha jechuudha. Wanni kun baakteeriyoota naannoo sana jiran wantoota madaa'anii achi infekshina garaagaraa foolii badaa kennan ni qulqulleessaa jechuudha. Akkasuma soogidda heddummeessitee lulluuqqachuu akka liqimsine hin lulluuqqattaa jechuudha. Achirra tursita xiqqoo qonqoo keerraa jechuudha. Bakka toonsilii sana takkiin bakka huba qonqoo sana. As deebii ammoo yoo kanaan si dhiisuu dide kan si cinqu ta'e yoo farra fangasii baakteeriyaadhaan yoo kan dhufu ta'e dhibeen kun yoo kan baakteeriyaadhaa ta'e dhibeen farra fangasiitiif kan kennamu manni yaalaa dawaan ni jira jechuudha. Kan farra fangasiitiif kennamu yoo karaa fangasii dhufedha kan sirraa balleessuu danda'u illee. Kanan ta'u yoo ta'e ammoo yoo kan sitti dheerate kan si rakkise ta'e kanaan si dhiisuu dide yoo ta'e mana yaalaa deemtee ogeessa fayyaatiin murachuu. Namoonni hedduun hawaasa keessatti ganda keessatti ofumaan mana keessatti muraa kun ammoo dhiibbaa biroof nama saaxila. Of eeggadhaa hin murinaa ganda keessatti. Deemaa ogeessa fayyaatiin muradhaa. Galatoomaa namoonni gaaffii biraa qabdan koomentii lakka'uu hin dagatinaa ulfaadhaa.